راديو سغلي ولبما اورميات راديو سغلي ولبما اورميا كرامر سريتي اندبندنت اورميا دوت اورك توربايت يور لما كان سنيف ياز اما جركب راديو سغلي ولبما اورميا اكيد كاب سو كان سبورو موبيليساف بيورومو ولب سن ديموكراسي فقام بلو دي بيسني غير ابو غدم ديغر اكيد كاب سو كان بغل دي سوفي سوجت برمدوما نورمو دف ايغاب لافي ايمان اورمو اوغو ما جدي امان اغي فتو تاساس وري غما قالي كناف ككاسو قرق كون راديو سغلي ولبما اورمات rakanni saganta kenya urdufa jistan hundatti nagan kenya sinakakkabu agi fatto ta kenya jallatam arkafun koppi kenya quran dala sagal barkuma lama afro torba qabanni sinif janne jir kesumesun agatumo saganta kenya kanisin fana turus ani buli bakkoti tamsa radio sagale wolabu ma oromia fi koppi lebros nikam turtin kesan agatumo saganta kenya wolina taw sininjecha balino du kenya guyara garatullu biyatan sindabar arka fuune daggeefata keenya oduu guyyaa irraa kan isin dhageessisu antullu biyyaati. Mootummaan koloneeffataa wayyaanne gandeen Oromiyaa cufa keessaa qotee bulaa Oromoo dirquun leenjii milishummaa kennaafii jiraachuun gabaafameera. Akka odeeffannoon arganne mul'isutti leenjicha kan kennaa jiran loltoota mootummaa koloneeffataa wayyaanne yoo ta'u leenjichis kan inni of keessatti hammatu qiyyaafannoo barnoota siyaasaa fi ispoortii ta'uu kan himan jiraattota godina Oromiyaa garaagaraa keessaa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kennanidha. Gabaasaa guutuu oduu kanaas xiiqii dhugaasaatu dabalata qaba. Mootummaan koloneeffataa wayyaanee godina Arsii Lixaa keessaa qotee bultoota Oromoo dirquun leenjii milishummaa kennaa fi jiraatu kan himan jiraataan magaalaa Shaashamannee bilbilaan dubbifne kun itti dabalaan dargaggeeyyii Oromoo magaalaa Shaashamanneetiin gurmaa'aa maallaqa fudhadhaa jechuun leenjii sobaa kennaa fi jiraatus akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti immoo dubbii isaanii maayessu. Jiraataan godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee bilbilaan dubbifne kun. Akka manichumaan jira nama tuni jira biyyatti yoo fuuf jira nama maqaa akkasitti wanta guddaa tokko irra jira jechuudha. Waan milishaa kanaan wal qabatee guutummaadhuma Oromiyaa keessaa milishaa kana guuranii leenjisaa jiru iddoo tokko tokkottis immoo humnumaan yoo akka isaan fuudhanii leenjisaa jiranii sarratti immoo ispoortii hojjechiisuudhaan reebuudhaan uummata akka isaan iraarsaa jiran dhageenye kan godina Arsii Lixaa kana attamitti fuudhan milishoota kana fedhiidhaan immoo humnaan fuudhan haala leenjii kennamaafii jiru irratti odeeffannoo qabdu leenjii attamitti kasaan kennaafii jirani eessatti immoo kennaafii jiru amma leenjii kana. Leenjiin kan kennamu dirqama amma malee wanti namni tokko jiru fedhafiitiin manaa bahe tokko hin jiru milishaa gandaa erga taatee gaddate sanaan dura si kennate gandaaf jettee erga kennamtee jiraattee bahuun kan dirqama. Waan qabduuf hin baasatanii baasanii fakkeenyaaf magaalaa Asaasaa irratti istaadiyoomii keessatti leenjisu asuma ganna magaalaa Waabeeka jedhamu walitti jiraa iddoo buufata raayyaa ittisa biyyaa keessatti leenjisan walitti qabanii jechuudha. Kana keessa namoota ispoortii danda'u miti namoota gurguddaa namoota maatii horatee maatii ofii qabu kana keessa danda'ee ispoortii akkatti nama hojjechuu hin dandeenye dirqama jira gidduudhaan achi hojjetee ganama hin deebaa buutuu ta'ee sagalee isuma jajjeeffanii. Namoota gahaadha jedhamee yookiin umriin isaanii nama ispoortii ta'u yookiin raayyaatiif biyyaatiif deemu ka ta'u miti wataaddaraa yoo ta'uu hin danda'u meeshaa sanuu kabaatee hin dandeenye jirachi keessa. Yeroo kanneen qabanii dirqamaan dargaggeessa dammoo wanti irraa tokko iyyuu hin qabee dargaggeessi hin didamee hin didee harka hin kennannoo nuti hin deemee hillee jiru jedhanii dibanii amma deebanii dirqama yoo dirqamni itti malee waan dhuunfaafiitiin ol kanii deemaa hin jirreef kanaaf kan fastiidii kan falamaa. Jeremiyaa ammoo fakkeenya magaalaa Shaashamannee kanaatti leenjii keessaa dargaggoo walitti qabanii akka malee garaagaraa hojii dhabeeyyiidha kan yuunivarsiitii irraa bahee kan leenjii garaagaraa irraa bahee jedhee birriin isinii kan fanaan biliyoona kanatti nuu qabame gaheen nama tokkochaa gaheen nama lamaa 2,200,300 ta'uu danda'a.
kanafu gurma ku abdani birincin kinama daga darbacin hafu daga darbacin fasi shishe karai wanta wani kinala da wani abdani jistani ji ne amma kan gunda kunci sama gala shashana ne sai sattu duk kabani akit lenji gudda ne rajirani hanga mahiti hanga buya jumata ti faje ci da injin ku kanafu akazit makara gudda ranar yom jal kaban male jidir ga gotaf kinnan kana yom jal kaban yom modu mufta ami jimaa ufana tintu morani lenjin kajal kaban sambara dikkar ngada rayu lenji rajani jimaa se milana ati kammu hukani era devani galme se kroni lenji shinike nama college ji university ra thaba jid kaba ing bur bur me se bri kinna ati singar kan te complete ka ta da mo boda rest an kan ji ko ngal ma ani ganda kanar ta galme se lenji rajani tanan ngam ani de sa na jid chalo ega lenjin kun kun amator be afde ma lenji kan ratti wan isan kenni fiyo kan mo lenji attamit yo kan bernot attamit ka san kenna fijran malaka jedan kan mo yedu gago dali kennanif mal akasanit tin ojjetanif ka san kennanif mo akuma baran ittin dargagesa oromo tin goyon suf yo kan so buf akasuma simmo mon mimir gabbabi yumoro mi ummat no romo gagge sajru kan ittin dagachi suf wan dargagesa oromo yadan wan dargagesa oromo fi yadan fakkesu wan goda jiran sit fakkata azarati lenji dafi wantoni won irin lenji ne daga lama woni tori ko ni ma tumani kalen jiran ujidan ni gara huji gal sine birri daran ni na furba o mi ada ni ni furba kala mi ramin ni furba ko na ka kala kan magala sha sha ne kana ti ara yama kuma idda furba barba na ujidan ni kuma idda furba huji gal tuwa barba ni baje ko ka ban hana fayyada ma jiran ya ali afani ne o de kama odun jere kitna mu afota ani tuma ta kana gogon ki da fitana gan won tabra ti won to litun u ne jetsu waye na genya waye biyati kana mali ta kana kada garba te jira won kada garba te won ta kana ti kada garba ci hin jiru odun man kana ndura fa kenya biya da ta e wor biya da ta e haye jira ture ta me bi tin garba tin bra de bi jira har tan ki ni ga e motun ma kana je ani ka du ra ji ngor tan amma hin jira hisaban ni kana ku ulure daga biya biyo ta da e tani wan bari ti hin de ni na a kana kamanni motun ma kana jalakan jiddi kan ti dille motun ma kana cin bucha jira wan te har ka motun ma kana hakka ti da da ti e grati har ka motun ma kana jilan wan argatan furat da raga inda batina na mafanan jidina da ido da gada urdo sani wara bi ada ta ai aki haye har je shi inda kan yilla ni na ka jiru go famale birri ta na kenna ni kenna ni ni kenna ni guda zon ta ne kana kuma dargaje ga gugum su da zamane ka jiru ne ani birri kana na mafanan kuma idda ka jiru ni birri idda ka jiru na fute ne motun ma kana ta gwani na mafanan zan ku ku jiru gece hal mul fakkatun jiratan gulin arar kilita hana masalato kus lenji milush maala masala ke setken amajratu fi tate wol lenji sanan wol qabate qote bulto tormo mudata jirus akkanat kasun radio segle wol mormiat man gurin arar kilita ti jiratan hana masala bilblan dubbin kun milisha kamale lenji jiran ulen to maama jamilu maara bar jiro hana mutu wol qaban ka lenji jirani hana halen milu nakada da duba fadi male da kasal lenji sanin milisho ta kana ulik qabani milisha kana ni haro bu de manin be kana ni wa fadi male da ero di bi milisho ta khara arabba do to ma kana gidi ani ta ga jidu e dana ma sa akh dana ma ti bahani ti ki ha orra ma dan de muddi abatani da bara shorro ni kana ni kana be hada di bata gaya ti na da ba turan milisho ta kana fadi male da milisho ni wardi ba di jar da ko ni su bi sa ni da kai ki da ngin dan do de kama down der rawle ka kama ngi ngi jirani waye mi lisha hana ku baba bani lenjin kun mo lenji warana ko fasim momiti lenjin siyasas jira dabbulum manis jira jada ni wan kana wala tamitti ageisan anya ma kana len dage nya ba diran to bo ba takka jam ba diran to ani lenjin sino hal morana ki o jawab ka ba tena fakat di den sang ga fatu si ani ala di ma hawa raidu ku bang ka sana alaga achidattu asdattu kanojjettu sanojjettu ani tinjedan hinjiru jechu damako tebul tota oromo yokam milisho to jedani ka gura university san kana milisho ta amani dimali de lengi sani gigen je ga faddu san kora de binjira utinuni ne jawan lengi sani bakamatu lengi sigiran male e amman tana ga umata de boni to khatuno ni jara da undara kapadani to ma khatu wan kana dura di fama jani to ma ummata so baat ma jana ma ummata rarata jani to osani gadi boni ka kanan durafi ifa majedan kana ummanno mal debisa ifa mni kun qofti gaada
Iga ilman oromo badi tokko malle gaafi mirga gaafi tokko fa fi dirre rattara saasan fitani ummatno akkamitti laala jira yero san ummata goyom suuf yaalan kana maali fi ummanni jiila tana dura rarra wata meta waan xeyzan dumini jecha akka isaan jan kan haa nima jan maali gana jan gocha amma dura rarra wata san amalle xeyzan dumini ummanni amalle sada gubbaan qabu jecha jecha isaan jan kana usani no fuda amalle xeyzan in fuda amma gubbu marra taa jan dumma waji deema jira amalle sada duraan sabwaan qabani jecha ega kana jechuun haalu ma ega taa jira malee sa ummanni oromo yeroo yeroon isaa dhufutti deebisee mormii isaa dhoosuun waan shakkii irraa qabdani miti jechuu ummanni oromoo waan shakkii irraa qabu miti akka nama tokkotti anillee nama asumaa dhaabuma kanaa dhuma jechaa jira sun lama tokko takkaawo hoomsa tokkoo qabaan oromoon qabsoo isaa akka irraan deebine abdiin qabaa jecha karaa kana kan irratti haala amma jiru kanaan yoo wal qabsiisee kan hin laalite sodaan duraanii sun yoo qabsoon takka haa ta'e dhuba naman deebisuu waan jedhu qaba. Hayyee egaa dhaggeeffata raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa godin Harargee lixaa dhumarratti immoo dhaamsa yookaan ergaa uummata Oromoof karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dhaammatuu barbaadan yoo qabaatan armumaan dhaammatuu dandeessan hiree isinii kenneera. Ani ergaa inaan qabu nuti sodaachisaan amma dura takkaawu ajjechaa ilmaa Oromoo kan dura raawwate sun akka dhuba nuun deebisu uummata keenya akka dhuba nuun deebisu nuti karaa qabsoon karaa dhufteen itti fufuqamu. Injifannoon uummata Oromooti gabrummaa jalatti mataa gadi hin qabannu har'aa barullee ni bilisoomnaan jaa kanuma kan uummata keenyaadhaan. Kun kanaan osoo jiru godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashimannee keessa ilmaan Oromoo cufaquu hidhuu fi butanii achi buute isaanii dhabamsiisuun hidhattoota mootummaa kunuuneffataa wayyaanneen gaggeeffamaa ture ammas jabaatee itti bufee jiraatu kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan jiraattota xiiqii dhugaasaatu dabalata qaba. Godin Arsii Lixaa magaalaa Shaashimannee keessaa barsiisaan tokko hidhattoota mootummaa kunuunfataa wayyaaniin odeeffannoo miidiyaa fi alaaf laatti jedhamee qabamu kan himan jiraatan magaalaa Shaashimannee bilbilaan dubbifne kun itti fufuunis hidhaa fi daraan qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu uummanni Oromoo eegalee jiru kana tasuma booddeetti kan hin deebifne ta'us akkas jechuun dubbii isaanii haasan. Kan saba nama torbaan boruutti qabanii marfamee mana jireenyaa isaa dhufaniiti. Qabaniitu maatii hangi maamilii keessatti buuteen isaanii hin beekamne akkasitti natti maatiin hundi mazuuraa irraa hin qabnee jiru. Maal immoo godhan jedhanii qabu isaan qofa moo namni biraan qabaman jiru isaan waliin? Isaan fi obboleessi isaa bikkaan leen hin jiraa isa waliin miidiyaa biyya alaatiitti yeroo baay'ee informeeshinii tasarrasabuu isaa jedhamee qabamee mana bakka hojii isaaniitti illee heeramee achi lamuu inni gareekkamsa ganama qabatama. Qaamni dhufee qabu kun qaama kam laata? Waraana agaaziidha moo poolisootatu qabe? Agaazii shanii balbala isaa marsee achaan duuba konkolaataan dhufanii isaa baa jiru qabee deeme. Amma eessatti akka isaan hidhaman eessa akka isaan gaanis waan beekamu hin jiru jechuudha kaa? Gaafaanis illee bakkitti gaafatan illee jira kan gaafachuun illee nama hin dandeessu akka balbalatti illee yaalanii iddoon isaanii beekamu hin gammaadhe. Amma bakki isaan irraa qabaman godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashimannee keessa moo haanaa biraarraa qabaman? Magaalaa Shaashimannee qaban. Miidiyaa biyya alaa isaan jedhan kun miidiyaa maqaadhaan qabu moo callisanii dhuma akkasumattiin miidiyaa biyya alaaf odeeffannoo laatta jedhanii qaban laata? Informeeshiniin miidiyaa hin jiru miidiyaa biyya alaatii fi kanaan dura illee yeroo mana barumsaa illee qabamee ture mana barumsaa guyyaa qabamee. Ragaa irraa dhabanii kun gatiisan inni barsiisaadha. Kolleejjii balaataa hojjeta. Yoomi kanaan dura yeroo kam baatii kam keessa qaban laata kanaan dura qabanii turani? Torbaan darbeera 15 harbaa qabanii kaanitiisu qabamee guyyaa tokkoof hidhamee bunaa simboota deebaranii qabamu. Isa dura shakkii irraa qaban sodaa irraa qaban immoo maqaadhuma miidiyaa biyya alaa fi odeeffannoo laattu ittiin jedhan kanaan qaban laata akka odeeffannoo qabdaniitti? Magaalaa Shaashimannee gadda duwwaa Samaaniyaan biyya jedhamu jiraa gadda Samaaniyaan biyya jedhamu guyyaa tokko bulchanii yeroo lama immoo sarasaa isaatiif amma bakka mootii isaa qabame ture qabamuu isaa kun yoo ammaa kana mootii sodaannee yookiin dubartii diinagee yookiin dhugaa qabanii obboleessi kana dhugaa qabanii yeroo jennee wanti dubartii yoo tokko illee yeroo nu kenne qabsoon qabsoomaa itti fufuudha malee wanti kaayyoo kenne dubartii hin deebisu tokko iyyuu hin jiru jedhan.
kumarratti hargee baatta abbootii qabeenyaa sabaan oromoo ta'an kanneen naannoo harar jiraatan oppiidiyoon harar gurmaa kottaa magaalaa harar iddoolee daldalaaf ijoo taate keessaa lafa gamoo irratti ijaarrattan isiniif kenninaa jettee sobaan uummata walitti qabaa jiraachuu himan jiraattoon saabaloo kadir dabalata qaba. Ammaan dura bulchiinsi naannoo Hararii tooftaa adda addaatiin uummata Oromoo magaalaa Harar keessaa moggatti dhiibaa kan turee fi handhuura daldala magaalattii kan taate naannoo sigaaraa tiraajamtuu fi taayiwaaniin walitti ejjitu sababa Oromootu keessatti baay'ate jiruun qaama mootummaatiin gubatee kan ture ta'uun yaadatama. Bulchiinsi naannoo Hararii lafti nutti xiqqaatte jechuun yeroo garaagaraa bulchiinsi godina Harargee baha magaalaa Harar keessaa ba'ee magaalaa Oromiyaatti akka galu gaafachaa turuun akkuma jirutti tahee dhiyeenyattis mana murtii olaanaa godina Harargee baha bakka Warwaarii jedhamtutti naannoon Hararii ijaaruu kan dhorkitee turtee fi eegas kadhaa jabduun akka ijaarratan keessa beektonni ni himan. Kun kanaan osoo jiruu amma immoo oppiidiyoon aangoo lafa Oromoof kennu akka hin qabne osoo if beeytuu uummata sobuuf lafuma amma dura qabeenyi uummata irraa gubatee ture kana isiniif kenninaa walitti ijaaramaa hoottaa jechaa kan jirtu ta'uu jiraataan magaalaa Harar bilbilaan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiif akkana jechuun immoo jalqaban. Uummata sossobuudhaaf jecha isiniif kenninaa jechaanii jiranii dachii isiniif kenninaa mana irratti ijaarrattan jechaa jiranii. Lafti fannoo fi barbaadan kun naannoo Hararii diinagdee magaalaa keessa jechuudha. Lafa kana mootummaan naannoo Hararii kun biyyoon mootummaan naannoo Oromiyaadha akka nurraa bahu Haramaayatti akka galu jechaa ture gaafa duraa tokko. Naannoon Hararii godinni Harargee baatu akka keessaa bahu waan barbaadaniif lafti isaan kennaniif hin jiru wayita uummata Oromooti. Kan nuyi isin jaalatanii tolee isin jiran isaan amma uummata ittiin sossobuudhaaf abbootii qabeenyaa Oromoodha gurmaa'aati hoottaa lafa isin kennaa jechaa ni jira. Silaa lafa sana eessaa fuudhanii kennuu fi naannoo sana ka jiru naannoo magaalaa Harar ka jiru uummanni Oromoo qubatee jira. Uummata irraa buqqisaniiti kasaan abbootii qabeenyaa gurmaa'aniif kennan moo lafa kana eessaa fuudhaniiti kasaan kennuuf deeman duuba? Lafti kun amma bakka gartee duraan taayiwaan bakka uffata itti gurguran ture magaalaa Walakkaa. Amma dura balaa ibiddaatiin gubatee ture jedhanii. Magaalaa Harar keessattis akkasumas immoo magaalaa Haramayaa keessaa yeroo adda addaatti bakki magaalaadhaa bakka uummatti dalagatu gubataa ture akkasumas magaalaa Harar keessaa sigaaraa taraa bakki jedhanis gubatee ture. Sanammoo wayyaanni dhumatu beenzila itti raree gubee waan jedhamaas jira. Waan kana isaantu gubamoo dhugaadhuma rakkoon abiddaa tasaan ka'eeti kan inni gube? Kun bishaanumaatu gubee rakkoo abiddaa tasa ka'een osoo hin ta'in bishaanuma itti yaadanii godhame itti deddeebi'ee ture wanti kuni. Bishaanuma amma lafa sanarratti abbootiin qabeenyaa Oromoo hoottaadhaa. Gurmaati dachii isaaniif kenninaa jennaan bakkuma uummata Oromoo duraa guban sanii cirratti ijaarrataa jiraniiti uummata sossobuu jiran amma. Ayyeegaa duuba uummanni deebii akkamii deebise kabiraan ammoo waan bulchiinsi naannoo Oromiyaadhaa yookaan waajjiraaleen naannoo Oromiyaadhaa kan magaalaa Harar keessa jiran haba'uu kan jedhamaa jiru kan akkamitti deebisaa jira bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaadhaa kan Harar. Amma isaan. Gubbaarraa itti ijaaranii turan yeroo hedduu iyyata deeffatanii turan akka nurraa ba'an jedhanii iyyata kana sodaa uummataarraa kan ka'e akkasumatti qaamni gubbaatiif itti dhiisee yeroodhaaf turee jira yeroo hedduu itti deddeebi'anii godinni Harargee baha nurraa ba'u magaalaa Haramaayaatti haa galu jechaa turanii gaafatanii wadda kana sodaa uummataarraa kan ka'e dhiisanii turan jidduutti amma kun odoo haalli san jiraachaa turee jiru deebi'anii dachii isiniif kenninaa. Gurmaa hoottaadhaa bakka sigaaraa taraa kanatti ni ijaarrattu gamoo jedhanii uummata sobaa jiran. Silaa kamana kana ijaarrattuuf deemu uummata adareeti moo uummata Oromoo qabeenya qaban kan isaan achitti afeeran gama tokkoon bulchiinsi naannoo Oromiyaadha kan godina Harargee ba'anu keessaa bahu jechaa gama biraan immoo abbootii qabeenya Oromoo achitti afeeruun kun maal fakkaata? Kun wanti mormii uummata Oromoo kana qabbaneessuudhaaf jecha booda fuula dura jechuu akka. Karaa shawaadhaatti ta'e kanatti abbootii qabeenyaa uummata Hararii qofti yoo as keessatti baay'atee booda dhiibbaa nurra fituun oolu nu dhibuu isin oolu uummanni Oromoo kan jirurraa kaaniiti. Amma uummata Oromoo qofa jechuu dhaabbanni dimokiraasii uummata Oromoodha. Bakka sigaaraa taraa kanattii fi karaa boottee jaamurii akkasumatti kanneen bakka kanatti haasaan kafalamee jiraati hoottaa ijaarrataa jechaa jiru. Yeroo gaatii yeroo oppiidiyoon akkas jettu mootummaan naannoo Hararii deebii attamii kennaa jira waan kanarratti?
waan kun ittumaan uummata Oromoo qabbaneessuu fi ololaaf siyaasaaf itti fayyadamuun malee dhugaadhaan dacheen sun uummata Oromoof kenname akka ilmaan Oromoo magaalaa Harar keessatti gamoo irratti ijaarratanii akkasumas immoo waan Oromoodha akkachi keessatti gad dhaabbatu miti jechuudha. Uummata sobuudhaaf malee Harariin jechuun dachi tunuunatti xiqqaattee jirti uummata Oromoo kana nurra as keessaa gaafachaa turanillee uummatuma sobuu malee. Toleen jaan isaaniis uummanni illee guyyaan isaan akkana jaanii nuti waan kana itti namannee maal jaanii turanii nama gaa achirratti jechuun itti aanaa pirezidaantii naannoo Hararii dhiyaatee jaanii isaas itti erganii turanii jechuudha. Dabalataanis magaalaa Harar keessatti manneen gamtaa yookaan kondoominiyeemii iddoolee hedduutti maqaa warra mana dhablee ta'aniif kennuu yuun ijaaran hedduu keessaa kutaa tokko Oromoota mana jireenyaa hin qabneef osoo hin kennin warra Tigree fi Soomaalee waliin hojii kontiroobaandii hojjetaniif kan kenname ta'uu odeeffannoon arganneen addeessiti. Itti dabaluunis ilmaan Oromoo naannoo Hararii magaalaa Marreessaa fi Dakkar keessa jiraatan ammaan dura kafaltii beenyaa tokko malee lafarraa buqqifamanii turan yeroo ammaa rakkoo jireenyaa hamaa keessa galanii garmalee miidhamaa jiraachuu kan himan dhageeffataan keenya bilbilaan dubbifne kun dhumarrattis uummanni Oromoo hanga mirga baadiyyummaa gonfatu wareegama barbaachisumara kafaluuf akka if qopheessuu qaban dhaamanii dubbii isaanii goolaban. Jaamitti ammoo bakka galma aadaa naannoo Hararii fayyadamuuf ijaarame hedduu namoonni keenya nama gadhiisan achirraa buqqa'anii osoo waan tokko hin kafaliniif jechuu keenyaa malitti buqqa'anii amma akkarmatti jiraatu irra guddaa ni kadhatu manni achirraa buqqa'anii isaanii jechuudha. Achi qofaa miti iddoo bakka amma istaadiyooma itti ijaarame jechuudha. Dakkar bakka jaamu istaadiyooma ammayyaa jiranii achitti ijaarame ture achirraa uummanni bakka buqqaafamaniif keenyaa tokko malee dhagaa akkanatti jiraachaa jiranii. Magaalaa keessatti uummanni kadhattuu ta'aniituma akkanuma jiraatu. Egaa kaayyoon mootummaa kun reeffata wayyaaneedha magaalota Oromiyaa magaalaa Finfinnee dabalatee akka uummatni Oromoo magaalaa keessaa ba'ee arcaatotni sirna naxanyaa duraanii fi akkasumas ilmaan wayyaane sabaaf sablammi kabiroon akka magaalaa dhuunfatan Oromoon magaalaarraa akka gadi fagaatu akka agabuu akka beela'u kana kan isaarratti dalagaa jiran magaalaa Harar keessattis immoo naannoo sanattis kanumattu dalagamaa jira. Mee isin akka Oromoo tokkootti uummanni Oromoo maal godhuu qabaa jettu? Kanarratti uummanni Oromoo wanti godhuu qabu wanti hamma isaa hafe kanatti hamma wareegama kana caalaallee kaffalee hanga mirga abbaa biyyummaa isaa hanga beeffatutti wareegamu qabaan jira. Kanarratti wanti dhaabbanni dimokiraasii uummata Oromoo kun ka uummataaf hin dhaabbatee jiru uummata Oromoo ka akkanatti bakka hundatti akkasii bichaa fi lachaatti gatamaa jiru kana ilaanii fi cinaa dhaabbatee Oduu keenya guyyaa irraa hanga kana ture qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Warra waaqni abaare kormi maqaa wallaale warra waaqni eebbise kormi maqaa leellisee waata. Waaqnu lagi abaarsa iti faata naraarsa galee seenaa tureessa. Meeke eengoota faarsa. Qalee findaachi baasa gurra dhiiraan odeessa galeen garaa hammeessa. Babbaroodha yaa Oromoo akka
hankoda goto nikenya kalesa hakuda manu zena duzena handesa ya diga ko waljabesa turtin walin qabata jirtanif kabajama sininjena akke fatto taken meyamam walle warraksa ekelle kana walin cakasa gara kopi kenya tianu ams radio sagale wala buma oromia gara sabalo kadrit walin hacen egan turtin walin qabata jirtanif akagamaddan abdi kamna dakke fatto taken garadam sa radio sagale wala buma oromiatif sapalo kadritti sindabars birgao fundu gavi babi umati yo ejenu genya ganarat bohe igni amara gati male lolai dani agara vatu gangara khatu virra bolanu kitu mudi sabni oromo ega gafa sirna koloni naftanyo tajelatti kufirra jalqabe hangarra warre muraso qochuma isani gutechu qofaf bitame fon ubbula isani nyatu male quqafi waransi lala fi kulkulli isani akkasuma dibe wal fakkata dukubsacha akajiran halu tagarru fi dagenyu irani hubanna warrota muraso oromo khisa bahani fi oromo kallattina kamidani fa alagana haqarama murasatu umri gabrumma oromo irratti dere isajira male qabson oromo barabaratti dabala guyarra guyetti fininati jirti akkuma sirni namanya tamililigga fa duro oromiya gututti dumfatu warrakka gubana adace fi aligalmo fayedemetti arrammo koloni fata wayane video fayedeme oromo qunqisa kanjiru yotau Opidio warri jaman kunammo irra caalan isaani warra sirna khaleesa maqaa Itoophiyaa takkitti ja'uun gurri duudee turee fi maqaa mootummaa dargii ju'uun if moggaase ummata oromoo lafarraa duguugaa ture waliin hojjechaa turan keessaa funaanamanii kan bu'uureeffaman tahu maddi odeeffannoo danuuni mul'isa.
أسمى سرنا موت ما درجي تجاجيل أجرني ويت موت ميتشي جوف ريك سوتة خان هرج أيو تو وياني نسر جاتو تسرنا هون غواصني ولي تكابون نانو تغراي بكاديت يا موتى وفيديو جتشوم مكامو غاصني ورمو بكبود دبانيس فكاتني كبكبو فيالن أجا جماني خمبو بافمن توري خليسك أي درجي الرمو من وياني خلف ورمو إرت إجارة مدورة أبتني موراهنا إيجوف أك كسري خندو تاجر يوتو الرامو اكناما ارمو فقوق امت الرب مئي فتني سمي موت ما كلوني فتا وياني الرب ديماتين امت ارمو لكمسي سوفي ارغم علاقاقل مانگو فكار باندگتي تلاخا جران هجينو بيديوم بروت ديگدمي شنن دبران كان المان ارمو تفوجت يوجراتك بين يلف ارمو علاقا سامسيسو خانقافي مرغا غافتو كامسو لبو المان ارمو اكا ديني غلافتو قدو في ولو ما غلت تهجي ارمو وغبني بالليسو تين على بوابراتو كورومو فأسو همبو سنگولان تانگو الرت والججيرا الرغيان وبيديون حاسوافي خرور وياني نفانا معرفان دوبتو افان ارومو تدي بساني للبو ملي بواك ابتما هنگفريت آفي أسو همبو سن قداميك انان نوان قد نبيتي ديجيتي لما دبل جاني وديسانيس كابا تمان گرو اجي چايل مان ارومو ديجيتي خمان تمان دبلو اساني قفاتو ملتا دان دين كونكولاتا اسان هجنة جامرتي ومشاكو تيبولا خينيا وياني سامسي سوف قفاف كان اولودا وياني نانگو تولانو بيجتي اللي فايدا اسير رتي هندا ونکان شوم تو اکاتي چاسيفا مقو دين سانگو اساني راو بچون ندن ديما انگو مرتيسي تو في بيجتي فمطورة تاتي مرا افرقت تغلجي تي انگو ببوتو سغلي في گتي انقب نمو سبب را حرك خيسي والكتو ما سبوتا مركنيسي نججون گررو متا سبان دوچا توفتاك امن تو اکناتي وقو تا دي دموت دبران کنا تورت وصو متا اسي تي فو بيتاتين بيخن اکو مرا ديو يو بنن دوبچا يوچ افن چلسا وصو جراتو وبي المان ارمو تاني جچون كجبادان دارتي وصو ما اسان كجباني وقو تن ديراخن المان ارمو جيفما كبينيا ساماما لفايساني را بوكفما اكبنين سغاراتي ادم سما جرات چاداتورن اما سدران حماتي اتفوفا جرات چونس نبيكما يا امت ارمو ايغ ارمو انقبسو مرقبا بي امام مرقني فچو جل قبخنا ويانين امت اقووم سوفيا لايغ ترتبود فين طبعين سد ابنان توفتاي رو ديرا اتفاية دمونت قد تمل كوي تي ترتسان اما ست تمل كوي نجت مقاهر يوم سيوخان تادسو تين درگگو تا اجو دوري ورراكسات رمرا ولتك عبد مورا ورانا تنكت اولاي تخانيس توما گريس دور سساتر سيمو يساني بلفم طولين جسادات رن ويانين يو خانگوت فنچلا دام سوفي فرمات اما اكته تياد باج تبايي دنگلاسون درگگو تا خانا لين جساتر توس درگگوني ارمو امو فنیون گبرم ماها دو الراكسا قبسو تين ککتاتر ر اما بوداس يروت امراتي فنی مرجانيت داد چاجرو خنافو لگمان ارميان اما بودا لگاف برچو ميبدا قبين ارميا سمي دينا اكته وگدو يا امت ارمو قبتيلي ارمانگ دي خانا لالون برباچ سادا اني درا يرو هند چالاك ايرون ابوتين هاواني في گوتون المان ارمو مرت سرنا كلني فتاك ابسو وريگم اقالي تخفل ليك لير رانگين يرو تمراتي في الرئيگم تماتين فنقل چوف بكتا كاكلين چا دينا تبوك كسون گهيكو کم توتا في گوتم ما حابان قبطي لما فان توفتا وياني ويتا عداد دابافتي او بيديون هجير رؤول چاجر تون دگمو في سوداني ربسو سونتان كمنا في توفتا قبنو مرات فايدمني انجفن نوتي نحن داران قوتون الرجرات قبصون هيد انو يرو خانت تبايي خانو برباچ ستاو لگرو اكا بربانو في يرو بربانو تي ارگچو ركساتو حالو مجرو خيسة تلبو تينيا بلا ارائي ولوف سبو ما خينيا سلبنا جلامي ليسوف ورراك اندر قمتا صدفان شرق قبصو تينيا مشين سوف وياني في سرين ساني وپيديوم بافامي في تيوجة تماجرو خرور ريسان ارمو الرد بافتان كان سنجي تينيا لفرر دروغي هدلتين سخينيا خردت انبسوان تيف افتش اللي سنو رهن جراتو
dhaloonni amma seenaa qaleessa abbootiin teenya hojjetaa turan nutiis arra hojjennee galmee seenaa isaanii haari'umsuu turuurra jiraata. Xumura irrattis guutummaan qawwee qabaachuu qofa osoo hin taane onnee hadhooytuu qabsoof dhukaatu miira hamilee gaariin nama onnachiisuu fi murannoo dhugaa qabaatanii biyya fi balaa diinaa irraa eewaluuf waardiyaa dhaabbachuuf qopheessuurraa jalqaba. Diinni ibidda fedhe qabaatee deemus sodaannee biyya teenya itti lakkisuun seenaa salphinaa jalaanuun baasu. Haleessa abbootiin keenya hidhannoo warra nafxanyootaa sodaatanii hin teenye eeboo fi mancaan taankiif madaafa dura dhaabbatanii waraanaa turan. Eeyyee hantuunni nu waraanamtu eeboo ofirratti ciniinaa duuti kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kan arraati. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaan ni walabumti. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa. Mirga ofuun duugaa bibbaa biyyummaati yoo ejjennuun keenya kanarra adda bahee dhiigni ammaarraa gatti malee lolaa'e. Egaan dhaggeeffattoota keenya qophii keenyarraa qindeeffanne haga kana ture. Qophii keenya yeroo biroon haga walitti deebinutti torban gaarii qabaadhaa siniin jenna horaa bulaa.